Maal wayya yaa simbirroo ko, bakka qalbiin jiru garaan jira yoomillee. Maal wayya yaa simbirroo ko, sumatu caalaa qomoo ko hormi hin beekne malee. Yoon tun akka gabbaateen yoo karaa wallaaltee karaa gortu wallaalte hangam takka nama dhageeffama. Egaa warri biyya tanaatillee akkuma beeytani Oromoodhaa miti Araba waan isaan irra wal lolan Rabbuma tokkichaaf beeka. Naan himne, gaafadheellee ture naan himne. Toota keenya garuu waa hundaafuu nuti Rabbii keenya galatoonfanna. Alhamdulillah isiin Abdii bira dhayxe. Egaa jirri jirtuu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya kan isin daawwachaa jirtan chaanaalii Dursaa Orootii takka ammoo Dursaa Amiini. Egaa daawwattoota keenya viidiyoo haarawaa fi haasawaa haarawaa qabannee isin dhiyaanneerra. Haasawni nuti qabannee isin dhufnu illee maal jechuun keessan hin uumamu. Egaa akkuma baratame gaaddiseen baddeen mana Abdii dhayxe warraa hojii wal loltee ganda Abdii dhayxe. Hanga Abdii bira dhaquu isiillee hin jibbine, bil'aks daranuu itti gammadee yaani Abdii bira dhaquu isii baay'ee natti tolee hedduu takkaan gammadee, garuu xiqqoo waan inni akka nuu dideef sanillee aaruun numa jira. Garuu innilleen dhugaa qaba, daawwattoota keenya. Akkamiin namni tokko dhufee intala dhalaa takka ilma dhiirarraa ilma dhiirarraa ilma dhiiraa dabarsa jechuun waan hin taane. Anummaa tiyyattillee himee akkana akkana je'eeni, ummaan tiyya naatu bira dhaqa jette. Guyyaa isin bira dhayxullee hin beeku, daawwattoota keenya. An garuu dhuguma rabbii san himuufillee gaaddiseen Abdii bira dhaquudhaaf baay'ee natti tole. Baay'een itti gammade. Maaliif nuti amma jireenya ormaa keessa irra, biyya ormaa keessa irra, miiyyoon tun akka gabbaateen yoo karaa wallaaltee karaa gortu wallaalte hangam takka nama dhageeffama. Egaa warri biyya tanaatillee akkuma beeytani Oromoodhaa miti Araba. Mana Arabaa tokko yoo dogongoraatiin seentee rakkoo wayiin irra ga'ellee baay'ee nu qoccaa. San malellee garuu waan isaan maatii isii wajjin maal irratti waliin mufattee addaan hin baratamne hin beeku, waan maal irra akka wal lolanii. Garuu waan isaan irra wal lolan Rabbuma tokkichaaf beeka. Naan himne, gaafadheellee ture naan himne. Garuu an xiqqoo maan wanni gaaddisetti aara qabuuf xiqqoo maaliif dattiin himiniidha. Tanuma bas wanni na xiqqoo na aarseeni. Egaa waan fedhellee haa ta'u, miyyoo tana aniin kun xiqqaatullee guddatullee fira isiiti. Dursa waan akkana akkanaatu jira. Maazarii kiyya wajjin wal lollee minaamin yoo naan jette, maabishii fideetiin ummaa tiyya bira kaaya. Egaa aniin kun ilma dhiiraa ta'ullee kophaa jiraachaa hin jiru, ummaa tiyya wajjin jiraachaa jira. Garuu hin beeknu wallaahi, daawwattoota keenya. Garuu waa hundaafuu nuti Rabbii keenya galatoonfanna. Alhamdulillah isiin Abdii bira dhayxe. An Abdii irrallee borullee nama amantiitti qabu. Maaliif Abdii jireenyuma addunyaatu xiqqoo addaan nu fageesse malee duraanillee hojii nyaataa turre, hojii dhugaa turre, hojii waa meeqa dabarsine, garuu ni jiraa miree haaluma jireenyaatu addaan nu fageesse, namuu biiziidha ta'a haala jireenyaa wajjin. Bas garuu maal jennaree taa akkasiitii, daawwattoota keenya. Ummaan tiyya garuu waan isiin jettellee hin beeku, waan isiin jettullee hin beeku. Loluun isiitillee hin oolu na fakkaatee akkaan laalee argutti. Maaliif Abdiin maaliif miyyoo si kennuu didaa jettee aaruun isiitillee waan hin oolamne beekaa. Garuu innilleen haqa qaba, daawwattoota keenya. Abdiin intala dhalaa takka ilma dhiirarraa fuutee deemuun waan fakkaataati miti. Maaliif intaltii dhalaa tun warra qabdi, haadha abbaa qabdi, fira qabdi. Si galee miire? Egaa isiin Rabbii qaddareetu warraa wajji wal loltee biyya. Manaa baate moo akkam? Sanummaa gaafa rakkoon kun furamuu dhufa. Gaafa maatii eegaa namni akkuma wal lolee addaan hafu beekaa daawwattoota keenya. Maaliif bakka walirraa dhaqan hin qabani. Isii maazarii isiitii taatu ilmoo isiitii isiin tuni gaaddisee taatu isiin tun maazarii isiitii. Waan fakkaatuuti miti daawwattoota keenyaa egaa akkanumatti wal lolanii walirraa adda hafanii warri ja'anii yaadanullee ni jira. Garuu hin beekne wallaahi daawwattoota keenyaa. Waa hundaafuu ani ammisi viidiyoo kanaan wannin haasa'u dhufeef gaaddiseen Abdii biratti argamuun isii baay'ee natti tole. Baay'een itti gammada. Isinii galee miree daawwattoota keenya. Warra takka takkaa jira haasida waan hanga kanaaf akka anaa fi Abdii wal lollu fedhu. Sii galee miree ni jira. Nama tokko tokko faa keessaan naa seenee Abdiin miyyoo si kennuu dide maal jechuu isaati. Abdiin hangam takka akkana si tuffate laa adeeroo kiyya. Maal akkan. Haasidummaadha beektanii wanni kun haasidummaa jechuudha. Anaaf Abdii wal lolchiisuu jechuudha. Garuu akka isin yaaddan hin ta'u. Abadan akka isin yaaddaniif isin hin ta'u abadan waan feetan jettanillee. Anaaf Abdii wal hin lollu. Anaaf Abdiin irraa fi borullee obboleeyyan. Waan feetan jettanillee. Yoo ammoo isin Abdiin akkamitti dursaa tuffatee miyyoo tanatti kennuu didee minaaminii fi adeeroo intaltii egaa namni mana Abdii dhufe kun intala dhiiraati beek. Intala dhalaati. Intala nama dhiiraati miti intala dhalaati. Si galee mire? Egaa yoo ilmi dhiiraa tokko taate eeyyeen. Ilmi dhiiraa tokko dhaqee isa fuudhuun barbaachisu bilbileetumaa yaama. Si galee mire? Garuu isiin tun intala dhalaati. Intala dhalaa tana giseen dhaqee fuudhee dhiira harkaa maal jechuudha? Egaa intalti dhalaa tun meeshaa taane ilmoo namaati. Haadha abbaa qabdi. Oh, what the hell, man? Are you really? Bas waan hin ijoollee hin beekne yaani. Garuu waan fedhullee haa ta'u arrallee borullee dhangaaddiseen Abdii bira dhaquun isii baay'ee natti tolee. Beqa. Kanuma inni nan ibsuu dhufe daawwattoota keenya. Garuu akkumaan baratame akkumaan isittiin himillee ummaan tee xiqqoo xiqqoo of keessa deebi'uun isiillee hin oolamu. Abdiin maaliif miyyoo sitti hin kennine jechuun isiillee hin oolamu. An keessa ibseefi jira ummaa tiyyaa intalti tun dhalaati ilma dhiirarraa fuudhee ilma dhiiraa kennu waan birooti hin jedheeni. Eegas taatee anumaa dhaqee ilaalaa naan jette haalaas bakka. Duraan yooniin osoo ani hin dhaqiin ummaan tiyya dhayxe waan biroo fakkaata. Isinii galee meere. Garuu ammoo egaa inni na kennuu didee ana irrallee borillee miyyoo tana na kennee na kennuu baate akkuma isiin nagaan jiraattuun fedha bakka. Isiin nagaan nu jiraannaan nyaattee dhugnaan fayyaa qabaannaan bakka. Waan biroon kanaan daawwattoota keenya. Maali achi jira Abdii bira jiraattee na bira jiraattee maazarii isii bira jiraatte akkuma. Dhaamsi lubbumaa haa qabaattu nagaa fayyaa haa qabaattu nyaatteetuma haa dhuydu dheebodhe hin jenne beela'e hin jenne daaraatu narraa irruudha hin jenne wanni isirraa irruu hin jiru bakka. Anaan gahu nuuna gammachiisa daawwattoota keenya. Egaa kabajamtootaa fi daawwattoota keenya viidiyoon kee kaarraa kana fakkaata. Osoo viidiyoo kana hin cufne like, share, subscribe godhuun dagatinaa. Koomentii nu barreessaa anaan maal jettanii, Abdiif maal jettanii, gaaddiseenillee maal jettanii koomentii jala barreessaadha daawwattoota keenya. Hanga viidiyoo birootiin wal deebinu, baay baay isiniin jenna. Waan jaalalaa jaarraa maal na tafe, jaalalti ishee seenee na nyaate lafee darbatamee.